Oh my God, what the generation! በጣም ከባድ ነው። ቪዲዮ ሀራኩን በጣም ከባድ ነው። ገሩ የማወጀዳ ገሩ በጣም እት ውልፋታ ቪዲዮን ሀራኩኒ በጣም እት ውልፋታ ያረበት ነገር ጋሪ ጫልቱን አንበሳ ተኮ ፊዴ ኡፍቴቲ ambasaan kun abbaa manaa caaltutti wal barattanii jirtanii wal barnoota gaarii isiniif haa ta'u yaa hordoftoota wal barnoota gammachuu isiniif haa ta'u. Okay, kun akkuma isin beektan abbaa manaa caaltuu jedhama. Maqaa isaa maqaa ofii himatee ture maqaa isaa eenyu tulluu jedha maqaa isaa dagadde baay'een keessa maashaallah ittanii jirtanii namaa fi maashaallah hin fuudhu yoo namichi kun caaltuu fuudhe anumatu du'eera hin fuudhu jechuun baay'een keessan gammaduu dandeessan namicha kanatti caaltuu ni rumtettanii baay'een keessan gammadanii gamma maashaallah hin heerumtu nikaa namaa ofirratti baatanii heerumuun hin danda'amu hin jiru ofumaama rakkattaniitu maashaallah caaltuu abbaa mana argatte maashaallah afaan keessan hin balleessina hin heerumtu isayyuu maal jedhanitti fakkaateen abbaan mana caaltuu inni lammaffaa maal jeektani ijoollee mashee wajjin jee kolfe ijoollee mashee wajjin fuutaa biibi mucaa mashee wajjin fuutaa mucaa ishee wajjin jeetu kolfe jechuudha ayyee mucaa mashee wajjin fuutaa dhugumatti baay'een keessan caaltuun safuun beektu caaltuun akkasii kan jettanis immoo baay'een keessan ni jirtanii kun safuu nama gashisiisu tarii akkuma muktaar fuudha isheenis immoo kabiraatti heeruma jettee murteeffattee akkas gochuu dandeessi maaliif miira namummaa isheetti dhagahama waan ta'eef anis akkuma inni godhaa jechuu dandeessi garuu milkaa'u inni heerumtu dhugaa rabbisiitti yoo caaltuun namicha kanatti heerumte haanna kijibdu naan jedha garuma deemtanii na arrabsaan dhuguma rabbi isin morma kiyya isin kenna maaliif beektani yoo muktaar namicha kana cafacaafne as bahe muktaar dhiirumayyuu miti dhugaa rabbi isin jedha haadha manaa namaa nikaa qabdu bira taa'uyyuu hin qabu hin danda'amu tarii baay'een keessan dogoggoruu dandeessanii akkanumaan maashaallah hin fuudha maashaallah maal akka aadaa biyya keessanitti namni tokko nikaa ofirraa qabu darbe heerumuu hin da'ee aadaa biyya keessanii eessa si warra akkas maashaallah ittiin nikaa ofirraa buutii jedha dura harkeessan akkas jee barreessuun beeku hinumaayyuu itti jajjabeessan caaltuun maal jettee hordoftoonni kee yoo itti heerumu jedha itti heeruma hinumaayyuu dantaa hordoftoota hin qabu anifatti wal jaalannaa jettee okay diyaaspoora dhatti caaltuun akkuma beekamu biyya alaarraa dhufaa jira jedhan obboleessi keenya kuni simannee jirra okay jaalanneera hin bareeda hambassaadha leenca sabboonaadha garuu niitii nama fu'uu hin danda'amu abadaa hin danda'amu dhugaa rabbi sirriitti feetan viidiyoo kiyya laayikii gochuu istu malee ani kun kijibu sobee ammarra sin kijibee bakka amma caaltuun itti heerumti muktaarira kana caalaa leelelee isinii jechuu danda'a no hin sobu caaltuu hin fuudhu namichi kun hin fuudhu soba hin fuudhu maaliif niitii nama fuudhuu hin danda'amu deemuu qaba niitii namaa bira taa'uun iyyuu seera miti ammayyuu seera cabsee jira dhugaa rabbi kan nikaa qabdu niitii namaa nikaa qabdu bira taa'uun seera cabsee jira ammumayyuu inumayyuu caaltuun keessuma baate maa itti fayyadani ganaa manatti wal fannee gallaatti habiibti eessatti fudhattee galtaa muktaariin immoo eessa dhaqatte tarii muktaara dubartii biraa fuudheef caaltuu dhiise jedhama miti isin eegalee akkatti fudhachuu qabdan isin tarii baay'een keessan gammaduu dandeessan okay isin gammachiisa maaliif waan muktaar caaltuu irratti fuudhuun hunda keenya aarsee jira hunda keenya gaddisiisee jira garuu caaltuun dabartee nama biraatti heerumuun soobaa hin heerumtu bakka jala muree isinitti maal osoo abbaan manaa nikaa irra jiru osoo abbaa manaa qabdu deemtee heerumuun hin danda'amu bakka maali yoo kana muktaar eessa gaaroo irrufee ni indoo namichi kana bira taa'u sanatti muktaar dabaddabuu qaba namichi kun dabaddabamuu qaba reebamuu qaba immamaa dhaqee niitii nama bira taa'a maal gochuufi isheen tarii aartee muktaar aarsuuf jecha abbaa manaa nama jaalachuu dandeessi garuu warri bira ta'an immoo maaliif warri wajjin viidiyoo waraaban maaliif okay nitti aanu baay'een keessan waa'ee amantaasaa koomentii irra caalaan innoo kiristaanadha a'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim caaltuu maal taate sammuu situ qabne waan takka jettan fakkeenyaaf namoonni amantaa kiristaanaarraa gara amantaa musliimaa kan dhufanis haa jennu tarii immoo kan achi keessatti dhalatan fakkeenyaaf achi keessatti dhalatan Muhammad Muktaar
kida bakka maqaan isaanii akka tokko haa ta'uyyuu malee kan warra kiristaanaa keessatti dhalatan akkasuma akka tokko maqaan tokko miti jechuudha. Garuu namoonni kiristaana keessaa gara amantaa islaamaa dhufan maqaama isaanii duraa himachuu danda'u. Isinii galeeme kanaafuu achitti beekuu fi qabdan malee amma ta'u mucaan kun amantaan isaa islaama ta'ellee kaan arrabsuu jira beeki. Inde amantaaf wal fu'uu maaltu walitti fide? Ani uummanni keenya kun yeroo tokko maal beektani warri viidiyoo hojjettanis ta'e warri koomentii gara amantaatti hin fiiginaame. Dhugaa rabbi akkuma boroc akkuma distii kushinaa arabaa kana keessa mi'a akkasiin go'ina. Amma jarri kun caaltu waa'ee amantaa dubbatte waa'ee amantaa isaa dubbatte hin dubbanne. Fuula isaarraa sinitti beekame immoo akka amantaan isaa islaaman taane maarratti agartame akka inni kiristaana ta'e maarratti agartan. Eessa isaarra jira? Tarii maqaa isaarratti shakkuu dandeessan. Okay. Maqaan namoonni amantaa kiristaana keessa turan tarii amantaa islaamatti immoo dhufan ittumaan jiraachuu danda'a maqaan sun jijjiiranne ta'uu danda'a. Dhugaa rabbi ani kan akka uummata keenya kana keessaafuu ka biyya keessa osoo hin taane ka biyya arabaa biyya alaa jiru kun akkattis waa'ee amantaa qeequu jaalattan innaa lallaahi wa inna raaji'uun. Dhugaa rabbi akkattis dubbii barbaaddan bakka harka tokkoon distii soofaa inni kaan immoo harka tokkoon hoolota ariyaa dubbii waa'ee gandummaaf waa'ee amantaa oofuu jaalattan. Dhugaa rabbi እና አቺት ባይታ ከና አርስተኒ ኮሜንት ይረጫላኒ አውዝ ቢላ ኩን ሙስሊም ቢት አውዝ ቢላ ኩን ክርስቲያን አውዝ ቢላ ጫልቱ መራቲ አውዝ ቢላ ጫልቱ ተከዚ አውዝ ቢላ ማልታተን ኢሸና ታኤ ቢጫልቱ ጫልቱፍ ታኤ በቃ ጫልቱፍ ታኤ ሲኒ ማልቱ ሲንገሽሚ አኒ ኡመቱ ሙጅዲኝ ነማ ጅራቱ ጣራ ዱጋ ረቢሮ ባይ ሃይሼቶ ደንፎ ነማ ቾቾፍቴ ከሰ ወላልተኒቱ ቪዲዮ ነማ አቺ ጀለደምቴ ዋን ታይም ባራሲ ዱጋ ረቢ አመቶ ለምጪውን ኮሜንት ካይ ዱብዜ ቡራስ ዴቤ ቪዲዮ ደጀቱ በቃ ማሊፊ አራብሱ ጅተኒ በር አውዝ ቢላ ሰይጣን ማልቱ ልትበየመ ኢልማ ኦሮሞቲ በር ለፌኬቲ በር ዱጋ ረቢ itti heerumte iste dantaa ishee jaalate ishee jaalate kiristaan leeyote jaalate ishee maaltu isin dhibame dhugaa rabbi caaltuun jaalate isin maaltu naqime koomentiin achi jalaa hundi amantii waa'ee amantii isa kiristaanatti fakkaata auzu billaahi kun muslima miti auzu billaahi caaltuu maal taate auzu billaahi ani haga har'aatti dhugaa rabbi isinitti hima dhuguma rabbi isinitti hima guyyaa takka amantaa kiyya himadheen beeku gara sadanu nan fakkaadha muslima amma koomenti lamaan nan beektani haanna ati muslima garma deemu haanna ati muslima haanna ati kiristaana haanna ati ortodoksi haanna ati akkasi guyyaa takka ana amantii matu agartanii beektani maaliif fire ummanni miidiyaa kana ummata amantiif gandummaatti nama qoodu dhugaa rabbi kanaaf amma namichi kun diaspora dhattee caaltuun akiit koomentiin dubbisa maal sinii jaamee gamara dubbisa yeroo dubbisu kan nama biyya alaa ture gale akka taamilee isa tuquta maal sinii jaamee inde isin amma bifa isaan tuffanne eenyummaa isaan tuffanne amantaa isa tuffatan isin amantaa tuffatan caaltuun immoo jaalatte eenyummaa isaa namummaa isaa bareedina isaa fokkisa isaa amantaa isaa walitti qabde jaalatte mee ummata maaltu gashime ayyuuti mee ugarabi keessano yoom jiraattu yaani bara amma yeroo tokko maayile beekti mucayyoo tokkotu jira yeroo baay'ee jireenya namaa jiraatti jireenya nama jiraatte umrii ishee guutuu dhugaa rabbi isin umrii ishee guutuu jireenya nama jiraatte har'a garuu jireenya ishee wallaalta cabarbaraarti sii gale namoota akkasiiti bara caaltuuf ta'e filatte abbaa manaa gaarii naa ta'a jette abbaa ijoollee kudha ta'etti muktaari irraa naaf caala jette minaa gibbaa nuun maaltu nu gashi caaltuuf ta'e bita'e garuu afaan oromoo dubbachuu jira obboleessa keenya bakka wantitti oromoo jiran sana qabadhaa deemaa isin bakka obboleessa keenya amantaa sarara maal qabda auzu billaa caaltu seexana sirkutee caaltu auzu billaa caaltu maal taate auzu billaa seexana sidhee caaltu auzu billaa inni kaan immoo borci caaltu ati borci auzu billaa caaltu ati akkasi auzu billaa mina shayxaan irrajiim yoo seexanni si baate yoo rifatte yoo waa tokko taate auzu billaa mina shayxaan irrajiim yoo waa takka akkasumatti auzu billaa maal taatanii jedhaani bara auzu billaa kun kiristaanni maa seexana kun muslima miti maal akkam ani dhugaa rabbi እና miira keessan gale xiqqoo natti fakkaata congratulation caaltu bagatti cabsite bagatti hirumte itti heerum dhugaa rabbi itti heerum gurbaan nuu ta'e hin bareeda nama ani caaltuun arsii akka isheen taateen beeku tokko koomentii jalatti maa itti beektu ummanni arsii kuni saalfiin beeku moo safuun beeku fattee barreesse tokko habiibti namni caaltuu caala safuu beeku hin jiru miidiyaa kanarra dhugaa rabbi namni caaltuu caala
safuu beeku hin jiru. Har'allee safuu ishee eeggattee haasa'u jirti viidiyoo ishee keessatti jechuudha dhugaa rabbii. Innaa namichi diyaaspooraa ta'uusaa hedduun gammadee koongiraagdaashin wal fuudha rakkoon qabu.